biyyatti amma eegalameere Nee galamnee eegaluu dheedha. yaani biyyatti duba maqaa ishiin beektu haasisan akkamiin laayuu dandeesse jechuudha harka keessi. Argeettee. طيب خبيا خلا خايلا انغاني اما نمني قالوا دي مكون جيزان دي جيزان رانا ماني في تاني Feme rakkoon qabu. ala ga no no do ka tinama guys mo kaysan sin Keessa na dubbisi. ay ay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullah. أكم نجاميرو. Jira garata rabbi. أبي أي نفر يجي كتير نقول بقى جرات أكم. Jira Lakkoofsa alhamdulillah. kee qabu eessaan argachuu danda'a keessaan isinaa jedhu keessaan isin jedha si dubbisuu barbaade. Kunoo lakkoofsi kiyya barfaayilii mara jira. Aywa. Kalaas keessaan isin jedha karama Waalaikum salaam. karama Jira garata rabbi. Kala la Facebook lakkoofsa naa bilbili directi yookaan WhatsApp na dubbisi. Maalita? لكو إذا كان كمال هاي ذرة بريك lakkoofsi kee asirra jira. دولة Ayyee. قد يقول أمر بعد أصلا ما Kalaas jaayiza ta'e torbee tana keessa nama fe'anna. هندم تكالي يدري ولا رتي بدين دا شريفي ذا في خنا تجاه فتيونا في أتكلم تبي أمور بعد تبغى تور بعد Kalaas Dubbadhaan. keeffattee miroo kalaas keessaan si dubbisa inshaallah. Mee waasaappiin si dubbisa iyyee. Ayyee. Si dubbisa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. أكم نجا أمير. Jira garata rabbi. فيا خير يجبت. Alhamdulillah nagaa. سقافة فكين ما رياض الرايو نما هو ده شغل لا يسن نما كيس. Adaamaa yookaan dirree dhawaa. ما دردا وكنا قدام نما كيس يجورا. على طول يا سمر أنا مفروض رياضي مرة. Riyaadi Jidda Makka. رياض جدة مكة هي. قتلين أقسم وقت رياض أنا دردا وقدام. Laa tokkuma Adaamaa fi wanni garaagarummaa qabu. قدام في دردا ولا تكو. ها. Tokkuma. Karaan deemtuun Jibuutii waan ta'eef garaagarummaa qabu tokko. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. يا من سقدر سي من ربار يقول Waalaikum salaam. كم نجا جبتنا Jira alhamdulillah. Rabbi Oromoo namaa kana martee Oromoon. Maasha Allah. ورقة بافت جرانير نعم ندومي ورقتي Oromoo asitti immoo. إيه Oromoo biyya kana sananiimi. Maal daledda? Oromoo baafattee. ولا ود لغنا دولا Maasha Allah. آمير Laa laa nama miti nuti. ألو Taamiin isin taasiftu sun. آمير واسقافة شو نندا السلام عليكم. Waalaikum salaam. Maal dubbatanii argaa jirti. Shugguutii dubbataa jirra sibira edaa wal lolaa jirtanii. Maaltu Umar dubbadhu ayyee dubbadhu Umar. Daqiiqaa turi Umaraa dubbatu. Umar dubbadhu.
dubbaddi yoo muddama qabaate shuggutii maal jette Ayye. Kaafiin si gaafachuu barbaada. okay itti dhiisaa isi namni bira wal mari'ataa jiran jira dhiisaa wal mari'ataa jiran jira walaa mari'atan marii geessa isin marii geessa Sagaleen dubbadda kun si dhagahamu. Muhammad ni dhagama dubbadda Inni karaa bitaa jinkaa dura fayyadamu. Kanjeeti anilleen deemisaan barbaada. shuggutii haasawa geeffadhuun deebisa maayikii kechoodhu carraan kee taree jira eeggadhu Ati haasa'aa jira, asitti haasa'aa jira. Amir. Muhammadaa dubbatuuti ati carraa kan lammaffaa eeggadhu dubbadda si Muhammad Akkaan je yaani ani Amir anilleen deemuun edan jettu akkas deemuun ani jiizaan hin jira sababa kana na harkita. si barbaada inshallah Akka isaanis sida wala na ta'e jiizaan huduudarraa asiin. kala tara kon qabu ijoollee walitti si fidaani Ayyee ijoolleen jiraate ijoollee waliin na fide yeroo dhiyoo keessatti deemuu fedha inshallah dirre dhawa. Ijoollee waliin na fide yeroo dhiyoo. kalas ijoollee walitti si fida Ayyee biyyoo Warri follow warra galan sila. abdii follow Biyyoo warra galan qabu warra yeroo dhiyoo keessatti follow qabnu qofa biyyaa seena qabda. odoo kiyyaa haana waan ta'eef hin seensu haa Biyyoo dhaqan yeroo dhiyoo keessatti deebuu danda'an ji'a lamatti fakkeenyaaf ji'a tokko ji'a lama osoo hin turre. hin dandeette daddabtee waa saboora kee fudhattee naan alaatuulii deebite fiizansi ergamna waan isee hin jiru Kala osoo sayyee sanumaa si gaafata. ji'a lama osoo hin geenne deebite Akkas yaa hanqanumaa ugan rabbi nu abaasu uummata keessa anis deemsa eega ijoollee dheengaddaate kurna ergite san booda na dhagaamte duraan illee si dubbiseen ture gaafa tokko soomana keessa niin deema jeetiin sawwaakuma dhabe gaafa tokko soomana bara dheengaddaa. rakkoota kan qabu Akkas inshallah ayyee bakka sabaa kana laali sabaa ka sirrii gartee sabaa ka nama gartee onna ta'u karaa kamisoon na deebisan karaa kanaan beekta karaan badaadha karaa ududoo kanarra jarri jabaadha yaani. anas si godha shoora gaarii ijoollee walitti si fida Ayyee bakka waliin na fide ayyee siif hin dabala inshallah ka isaanis si dabala nambara kee fudhadhe. Ayyee carraa nama biraati kan Hayyami ani xiqqishuma wayiitiinidha gaafin kiyya. Ani immoo nama achi as fiduudhaaf fiizaa erguuf ni dandeettaa kiyya kana garuu. Kun achi paaspoortiin jaayiza Itoophiyaarraa. ni fida rakkoon qabu Hayyee kanaas bakka inni jaayiza baha hundaayyuu amma paaspoortii fudhatee jira. Ammaafillee asiin gallee ganama dhufuu deema. Bismillaahi maan dhufuu deema. San akka itti fidu. Suura qama naa ergiidha. rakkoota kan qabu Naa kenni qabadde. Mobaayilii mobaayiliin qabu sawaa fi zeenii qaba kalaas. Kiyya qabaddu haa. Kan ni duwwaa ishaa. yoo qabadhe maama